Waaqayyoon kadhachuu isaatti gara boolla leencaatti kan darbatame eenyudha? A. Meshiyaaq, B. Biniyaan, C. Abdinaagoo, D. Daani'el. Nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu. Yeroo mul'ata akkam jirtu nagaa keessanii weelkaam. Guyyaa har'aa viidiyoo rafaatii walitti deebinee jirra. Egaa asumaatiin jechuudha komentii nama lama argeen ture. Appilikeeshinii ittiin gaafii nu gaafattu kana nuuf himi jettanii turtanii komentii keessan argeen ture. Haa ta'u malee appilikeeshinii kana ani gadi buuse gara waggaa 2 olidha. Garuu appilikeeshinoonni yeroo ammaa jechuudha haalli kaampaanii jijjiiree qarshii gaafatu. Kanaaf jechuudha obboloonni baay'een dhuguma appii kana baruu yoo barbaaddanii baay'een keessan hin qabdu yundoo. Warri hin qabne garuu appiin kun firii moo qarshiitiin kan inni amma sa'aatii ammaa kanatti hojjechuu danda'u isinii adda baasee jechuudha qulqulleessee akkamiin akka argachuu dandeessanis pilaastorii keessaatii moo googilii keessaa firii isaa moo qarshiidhaan akka jiru ilaalee jechuudha isiniif hima maqaasaa wajjin jechuudha. Guyyaa har'aa jechuudha barumsa keenya kutaa 4ffaa itti fufee jira. Kanaaf turtiin keessan ammallee barumsuma kana waliin haa ta'u warri haaraa dhuftan anaa dhufu kutaa 1ffaatii kaastanii ilaaluu dandeessu. Yeroo ammaa kanatti jechuudha kallattii miidiyaatiin kallattii garaagaraatiin inni gooftaa beekus inni gooftaan beeknes macaafa qulqulluu hin qaba hin wal gaafata. Isin immoo jechuudha erga gooftaa Yesuusitti amantanii maal akka jedhu macaafni keenya sirriitti deebisuuf isa amanuufis isan amanneefis biyya jirtan haala jirtanii wangeela lallabuudhaafis tajaajiluudhaafis isin fayyada waanta ta'eef appilikeeshinii kana duukaa jechuudha barumsa macaafa qulqulluu akka hordofnu baay'een keessanillee akka waan baay'ee irraa barattanii akkasuma immoo macaafa qulqulluu warri beektanii akka yaadannootti jechuudha akka of madaaltanidha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Ammallee turtiin keessan anuma wajjin haa ta'u eebbifama. Gaafiin kun immoo akkas jedha. Harka isaa duwwaadhaan leenca kan ajjeese eenyudha? A. Geediyoon, B. Simsoon, C. Daawit, D. Yo'aab. Harka isaa duwwaadhaan leenca kan ajjeese eenyudha? Deebii sirrii B. Simsoon. Abboota Firdii boqonnaa 14 lakkoofsa 5 hanga 6 argachuu dandeessu. Gaafiitti aanu kun immoo akkas jedha. Seenaan Nohii kutaa macaafa qulqulluu isa kam keessatti barreeffame? Seenaan Nohii kutaa macaafa qulqulluu isa kam keessatti barreeffame jedha. A. Seera keessa deebii, B. Seera Lewwota, C. Seera ba'uu, D. Seera uumamaa jedha. Seenaan Nohii kutaa macaafa qulqulluu kam keessatti akka barreeffame? Deebii sirrii seera uumamaa. Boqonnaa kamirra akka jiru waliin ilaalla. Kunoo seera uumamaa jechuudha. Kunoo jechuudha asirratti uumama qofaa nuuf kaa'e garuu macaafa qulqulluurra seera uumamaa boqonnaa 5 dhaloota Addaamii hanga Nohiitti kan jiran kan nuuf ibsudha jechuudha. Gaafiitti aanu asitti immoo gaaffii dhugaa fi sobaadha kan itti fufu jechuudha. Akkas jedha. Ijoolleen Abrahaam, Isiyaaqii fi Ishmaa'eel qofaadha. Ijoolleen Abrahaam, Isiyaaqii fi Ishmaa'eel qofaadha jedha. Meetti yaadame. Deebii sirrii soba. Seera uumamaa boqonnaa
25 tokko hanga 8 qexuraa irraas kan godhatedha. Sababiin isaa Saaraa booddee Saaraan erga duute jechuudha. Haadha manaa lammaffaa fuudheera jechuudha Abrahaam. Gaaffii itti aanu kun immoo akkas jedha. Kandaakee kan jedhamtu mootiin Itoophiyaa turte. Kandaakee kan jedhamtu mootii Itoophiyaa turte. Deebii sirrii dhugaa. Hojii ergamootaa boqonnaa 8 lakkoofsa 27 irraa argattu. Gaaffii itti aanu akkas jedha. Phaawulos yeroo Filoomonaaf barreessu waa'ee ilma koo isa ani mana hidhaa keessatti abbaa ta'ee fi inni jedhe ono simoosidhaa jedha. Deebii sirrii dhugaa. Filoomaa boqonnaa 1 lakkoofsa 10 hanga 11 argattu. Gaaffii itti aanu Saa'ol yookaan Phaawulos yeroo ifti Waaqayyoo itti mul'ate magaala kam deema ture? Saa'ol yookaan Phaawulos isa jennu jechuudha. Yeroo ifti Waaqayyoo itti mul'ate magaala kam deema ture? A. Itaaliyaa, B. Damaaqsoo, C. Yerikoo, D. Samaariyaa. Deebii sirrii Damaasqoo. Hojii ergamoota boqonnaa 9 lakkoofsa 3. Asitti immoo akkas jedha. Mootiin Israa'el inni jalqabaa Saa'olidha. Mootiin Israa'el inni jalqabaa Saa'olidha. Dhugaa yookaan soba? Deebii sirrii asumaan egaa siyaasa keessa kan hin galchine malee akka bara ammaa odeeffamaa jiru kanaani deebii sirrii dhugaadha. Maaliif dhugaa akka ta'e mee waliin ibsina qo. Boqonnaa meeqa keessatti arganna? Kunoo jechuudha. Tokkoffaa Saamu'eel boqonnaa 11 lakkoofsa 15 irraa arganna. Mee akkamitti Saa'ol mootii Israa'el isa jalqabaa akka ta'e mee xinnoo ishee isiniin ibsame. Macaafa qulqulluu keessa seenna. Tokkoffaa Saamu'eel boqonnaa 11 keessa deemnee ilaalla. Kunoo jechuudha macaafa Saamu'eel isa duraa boqonnaa 9 irraa otoon isinii ibse isinii gala jedhee yaada. 15 irraati akkas jedha. Waaqayyo kaleessumtii Saamu'eelitti waa'ee kanaa mul'ise. Boo'ichi saba kootii waan ana bira ga'eef ani gara isaanii ilaaleera. Kanaaf booru yeroo akkasii nama tokko biyya Biniyaamii gara keetitti nan erga. Ati isa dibi, inni immoo saba koof Israa'eliin ni gaggeessa. Harka warra Filisxeemotaa isaan ni oolchaa jedha. Egaa fedhuma Waaqayyootiin kadhachuudha mootiin kuni. Haa ta'u malee egaa deebii sirrii kan nuti irraa argannu boqonnaa 11 keessaati. Asii kan isiniif dubbisee akkasiniif galuufidha. Boqonnaa 11 lakkoofsa 15 irraa akkas jedha. Jarri hundinuu gara Gilgaa dhaqanii Saa'ol fuula Waaqayyoo duratti moosifamuun isaa achitti akka haareffamu ni godhan. Achumattis fuula Waaqayyoo duratti qalma araaraa ni dhiyeessan. Saa'olii fi sabni Israa'el hundinuu kanatti baay'ee ni gammadanii jedha. Egaa Waaqayyo haa eebbifamu.
gaaffitti aanutti darbuu dandeenya. As kana maaliif akkan ibsee sababii mootii jalqabaa kan Israa'el eenyu kan ta'e egaa seera uumamaa keessaa seera Museetiin baay'een egaa kan sabni Israa'elitti gaggeeffamaa turan egaa kana lallaba garaagaraa keessatti barumsa garaagaraa keessatti aga'uu dandeessu. Gara gaaffitti aanutti kun immoo akkas jedha. Anaaniyaa fi Safiraan kan adabamanii qarshii lafa gurguratanii irraa waan hambifataniif dhugaa yookaan soba? Anaaniyaa fi Safiraan haadha manaa fi abbaa manaadha egaa. Isa kana egaa luqisii maalii keessatti akka argannu deebisaa irratti barra. Anaaniyaa fi Safiraan kan adabamanii qarshii lafa gurguratanii irraa waan hambifataniif dhugaa moo soba? Dhugaa moo soba? Deebii sirrii dhugaa. Kunoo hojii ergamootaa boqonnaa 5 lakkoofsa 2 irraa arganna. Gaaffitti aanu kun immoo akkas jedha. Waaqayyo saba Israa'eliin guyyaa duumessaan halkan immoo ibiddaan gaggeessaa ture. Waaqayyo saba Israa'eliin guyyaa duumessaan halkan immoo ibiddaan gaggeessaa ture. Dhugaa moo soba? Deebii sirrii dhugaa. Kunoo seera ba'uu boqonnaa 13 lakkoofsa 21 irraatii argannaa jechuudha.